Ustaaz Kamaal Heebboo arda isin baatanii wareegamuu isaa afaan kiyyaan miidiyaa irra na haasofsiistan kana, gaafa sana wareegama isaa dhoksuuf, diinni wareegama isaa argee nutti hin gammadin jechuuf, jaallan guyyaa guutuu lolarra oolte, sa'aatii 9rra haga sa'aatii 1 lolarra turanii, isa awwaaluuf baasanii awwaala sana midhaassanii akka diinni hin argine godhuuf yoo xiqqaate haga halkan keessa sa'aatii 7 olii waraanni kun ifaajee irra ture jechuudha. Rabbiin maal isiniin jedha ummata kana? Maal isiniin jedha? Rabbi jala deemtanii, Rabbi jala teettanii waan hubatamuu qabu maa nan gaafanne, maa natti nan bilbille? Miidiyaa irra baatee maa iyyita? Miidiyaa irra baatee maa diina faana sirbita? Hoogganni naannoo sanii een bilbila isaa nuu kennaa, waan akkasiitu dubbatamaa jira, adda baafanne maaf hin jenne? Waan nama ajaa'ibu, waan nama dhibu, har'a yoo viidiyoo suuraa poolisoota gaafa sana boojinee maxxansine, bifa fuula isaanii kalarii jijjiirtanii inni isa kana jettanii dubbattan, ceerri haga kana caale hin jiru jechuudha. Nu ceersitanii jechuudha. Dhugaa isinitti himaan. Ceera guddaadha jechuudha. Mataa gadi nu qabdan, hamilee nu cabsitanii jechuudha. Gaafa suurri viidiyoo diinaa dhufee kalariin jijjiirame inni kana jedhamu akka ajandaa diinni bocee maan hubanne? Haga ammaa sa'aatii kanaatti namni hin hubanne jira. Namni mee adda nuu haa baasuu, isa nuu dubbisaa jedhu jira jechuudha. Maal waan ta'u jirurraa addan baafattu ati ilaalte mul'ataa jira bar. Viidiyoo diinaa barbaasanii isa jechuu jiranii bar. Jaala wareegamee wareegama isaa baasnee awwaallee bakka itti goonee biraa deemnee, reeffi isaa galee dalloo maalii jira jechuu jiranii bar. Galee maatii isaa bira jira jechuu jiranii bar. Wareegamni isaa achi galeera jedhamu jira bar. Viidiyoo yeroo harka isaa duubatti hidhanii rasaasaan nama jahatu rasaasaan rashane jedhamu faatu dubbatamaa ture bar. Maan baasne ree viidiyoo sana warri sun? Maaf hin baasne viidiyoo sana? Kijiba haga kanaattu deemu jira bar. Kijiba haga kanaa jiru eenyutu nu gaafate? Eenyutu bilbilee nu gaafate? Aayishaa Goobanaa kaleessa boo'aa turte. Jeneraal Aayishaan boo'aa turte jechuu jaalli sun. Imimmaan isiin boohaa turte sun namatti hin dhagahamne jechuudha. Namni hin beekne jechuudha. Jaalli sun karaa keessaatiin nama nu gaafatee irra nurraa hubate keessaa nama tokko. Namoonni gameeyyiin jajjaboon akka isii jira jechuudha. Warri karaa keessaatiin nurraa hubatee gaafas nu gadda akkanaatti nu jira jennee hubachiifanne jira. Ummanni kun ummata keenna otoo wanna qabatamaa hagasii argitu, otoo haala akkasitti diinni deemaa jiruun akka ajandaa diinni bocee otoo argitu, wanni isin taatan mataanuu cabse. Rabbii jala deemtanii wareegama jaal Kamaal Heebboo xureessitan. Lammaffaa, Kamaal Heebboo waan amantaa Musliima ta'eef ajjeesanii jettan, waan Arsii ta'eef du'ee jettan. An amantaa kiyyan beeka eenyuyyuu. Fakkeessaa fi mitii bar, waggaa waggatti gaafa iida kabajinu suurri kiyya ka social media irra hin jirre hin jiru. Fakkeessaaf maxxansaan turre bar. Gaafasiyyuu akka diinni uummata kana karaa amantaatiin dhaaba kana jibbisiisuuf yaalii cimaa inni godhaa ture beenna beektaa nuti. Addi Bilisummaa Oromoo amantaa kamuu maxxanfatu kamiyyuu ammoo hin jibbu. Kabajaan amantaa kamiifuu godhama dhaaba keessatti. Namni kamuu amantaa isa kaleessa mana isaatti qabu as keessatti hin qaba, hin geggeeffata, namni isa dhooggu hin jiru. Fakkeessiif nu argaa fi miti ka maxxansaa turre suura sana beekta. Argaa turtan ture, suurri miidiyaa kana guutuurra jira. Suura miidiyaa irra jiru kiyya otoo hin taane, Waraanni Bilisummaa Oromoo yeroo hunda yoo inni hiriiree saffaa guutee salaatu argaa turtan jaran. Maaliif kun ajandaa diinni boceen sirbuun, ajandaa diinni boce faana deemuun kun haga yoomiitiif ta'a? Haga yoomii akkasit deema? Haga yoomii shakkii qabsoo dirree keessatti, haga yoomii shakkii dirree keessaa kanaan uummanni kun mataa wal dhukkubsaa oola? Bira darbee nu dirree jirru jiruuf jireenya keenya dhiisnee rakkoo keessa jirru dhiphisuun haga yoomiitiin gaafii guddaa jechuudha. Haga yoomii akka isin akkasi dhiphattan, haga yoomii isin akka akkasi nu dhiphistan an hin beeku. Waan Kamaal Heebboo irratti Rabbiin olaane, Rabbiin guddaan irraa isin gaafataa jechuudha. Warri hadha reeffa isaa boqonnaa dhoowwitanii, nu'uu inni irraa kufee qaanuu baname madaa keenya tuttuxxanii boqonnaa nu dhooggitan, Rabbiin tokkichi gatii keessan isinii kaffala jechuudha. Gatii keessan ammallee Rabbi isin hin dhabinii jechuudha. Gatii Kamaal Heebboo irratti isin taphattan, reeffa Kamaal Heebboo isin irra dhiichiftanii diina irraa dhiichisiisuu jirtan kun, Rabbiin tokkocha ta'e gatii kana isin hin dhabu jechuudha. Gatii kana isin hin dhabinan, waan biraan jedhu jechuudha. Wanni addaa wanni an isinii dhiheessee isin itti amantan hin jiraatin yoo barbaade. Kamaal Heebboo lolarra wareegame. Lolee wareegame. Na biraa wareegame. Hoggana isaatiin. Dirree sanaan jiraachuu miti. Otoo dirree biraa jiraadhee, otoo bakka biraa, battala biraa jiraadhee, otoo godina biraa keessa jiraadhee, godina lolli sun itti ta'eyyuu jiraachuu baadhee, wanna Kamaal keessa jiru guyyaaf daqiiqaan quba qaba jechuudha. Warri hadha miidiyaa kanarra bahee iyyaa jiru, akka wadala harree baroodu jiru kun, warra Kamaal eessa akka jiru, Waraanni Bilisummaa Oromoo eessa akka jiruu fi maalirra akka inni jiru, maal keessa akka inni oolu hin beeknetu iyyaa jira jechuudha. Warra eessa jirraa keenya quba hin qabnetu iyyaa jira jechuudha. Warri eessa akka jirru quba qabu akkasi boo'u jira miidiyaa gubbaa. Warri maal keessa akka nu jirru quba qabu boohaa jira. Maal uffatanii bulan, maal nyaatanii bulan warri jedhu ka imimmaan boo'u jiru sana beekta. Inni hadha achirraa baroodu jiru kun ayyallaallattu warra karaa sirbi oo'e sirbantu akkasitti iyyuu jira, ammallee boohaa jiran warri waan nu keessa jirru quba qaban. Akkam goonee isin amansiifnam? Wareegama Kamaalii dhaqee baasaa ree isinii boolla? Isa baasee isinii fida? Ummata kana abbaa faadha isaanii rakkisuu fi mireedha. Rakkisaa kaa argattan sirbaa diina waliin. Waan biraan jiru diina gammachiistanii diinni nurra gammade wanni fidu ammoo hin jiru diinni. Waan nurra argatu tokkolleen hin jiru. Wanni nu laafsisulleen hin jiru, wanni nu duuba nu deebisulleen hin jiru. Olola yoo taate ololaaf bakka hin qabnu. Ololli kaleessas ture, hardhas hin jira. Olola bakka nama kennu miti. Ololli warra duuba deebisuu miti Waraana Bilisummaa Oromoo ammoo. Kanaaf warri ta'e jettanii itti yaaddanii sirbaa turtan gatii keessan Rabbi isin hin dhabin akka jalqaba jedhe sana jechuudha. Warri ta'e jettanii reeffa isaa, gumaa isaa gar balleessuuf wareegama jaalaa ajjeefame jedhaa sirbaa turtan sun gatii keessan Rabbi biraan dhabina. Warri ammoo otoon hubanne, otoon beekin warruma mootummaan ergee sirbu faana sirbaa turtan jarana Rabbi sodaadha. Rabbii isin uume, Rabbii tokkocha salaattaniif sana sodaadha. Jaalli shaahideedha kukuffisee kufe guyyaa sana. Baasnee harka keennaan bakka sunii awwaalanne. Iddoo keenne sana itti quufuu dadhabnee eega achii deemne lammaffaayyuu achi deebinee baafannee awwaalanne. Hadha abbaa faati keenna, firoottan keenna, deeggartoonni keenna onneen gubatu bor awwaala isaanii arguu danda'a yoo nu duuneyyuu. Dhalootaaf himnee dabarra. Dhaloota qabsiifnee mallattoo itti goonee bira darbinee jirra. Godaannisa uummanni keenna qabaaf akkas godhuu jira. Ka dirree irratti waraabessi nyaate meeqatu jira jaallan keenna ka baafannee awwaalanne dhiisi. Wareegamne hin jennu bar nuti gaafa diinni wareegama keenna alarratti hin argin. Wareegama lammaffaa nu kaffalchiisan jalqabaan jedhu wareegama akkasitti nu dhoffannee akka nun argineef awwaalanne ifan nu dubbistanii jechuudha. Kanaaf gama Ustaaz Kamaal Heebboo, Jaal Kamaaliitiin Rabbi Jeennatul Firdoos isaaf haa hiruu waan jedhu waan biraa hin qabu. Kamaal dirree kanatti dirree kanarraa waa hir'ise, dirree kana qaaha itti bane, jaallan tana cufa irraa gaaddisatu irraa ka'e jechuudha. Gaaddisatu irraa mulqame. Kamaal jechuun gaaddisa waraana kanaati. Gorsaa waraana kanaati. Abbaa naamusa waraana kanaati namni kun. Naamusa isaa irraa waa hedduu barata waraanni kun. Jaallan bar waraana wareegameef hin boohani, imimmaan boohaafii turre bar. Kaadhaa fi xurumbaa afuuftuu miti qilleensa kanarra baate bakka jirru iyyuu kan beeknu. Kanaaf warri irra deebi'ee ammallee warri shiira kan kalaqxanii ta'ema jettanii waraana kana diiguuf yaalii akkasii gootan gatii keessan Rabbi isinii haa kaffalu. Warri ammoo tolaan burjaajaa turtan haalli jiru kana fakkaata. Gama biraatiin Waraana Bilisummaa Oromoo bifa kanaan cabsina jedhee warri sirbaa jirtaniif sirbuuf asii achillee jirtan, wallaahi wabillaahi Rabbitti isinii kakadhe, waraana kana daqiiqaaf sekendiif duuba deebisuu, sadarkaa inni irra jirurraa duuba deebisuu miti, maayikiroo sekendiif sochoosuun akka hin danda'amne cimsitanii beekuuf hubachuu qabduu isiniin jedha. Waraanni kun xiiqeffatee jabaatee bakka inni itti wareegame, maaliif akka inni wareegame, yoo xiqqaate bar ergasii lola lama jajjabaa lole achirra waraanni kun. Lola ciccimaa lama lole, lola guyyaa 12 fi lola guyyaa 18, lola ciccimaa, lola jajjaba wareegama nama kaffalchiisuu lole. Dachaan baasaa ture gumaa isaa, dachaan baasu jira, hardhallee dachaan baasu jira jechuudha. Ammas borullee yoo ta'e bakka inni itti wareegame isa qofa miti, jaallan nurraa kufan, imaanaa isaan nurra gatanii deeman, ba'aa isaan nurra dhiisanii deemaniif ololli nun laaffisu. An akka jaalsa baayifitti kibba bahaa dhaladhee, kibbuma bahaatti ammoo wareegama qulqulluu ittiin shakkanii sabaayif qorachuun na haa laaffisu, haamilee na haa tuqu malee imaanaan jaallan narra dhiisan akka haamilee ani hin cabne na godha jechuudha. Na jabeessaa jechuudha. Deebi'ee uf komadhaan iyyuu gaafa aaree ummata kanaaf maaf qabsaahan jedhu iyyuu imaanaa jaallan narra dhiisan sun akkam jedhee uf ilaala jechuudha. Bocni bocame kun ka ummata qulqulluu irraa maddee osoo hin taane ka warra mootummaan daabboo kenneefii erguu jiruu ta'uu ufitti himaa jechuu deebi'ee. Aaree ka'ee wanna ta'e kana deebi'ee ufitti himee uf jabeessa. Ammas hin jajjabaanna, kanarra cimnee argamna, gumaa jaallan keenyaa dachaan baafna, kibba baha Oromiyaa maqaa kaleessaa sana. itti goona, maqaa kaleessa sana itti deebisna jechuudha. Akka kaleessa sanatti dhaabbatee jabaatee waraanni kun lolee argita. Yoo xiqqaatee bar baatii 8 9 asii cibraa 3 horate waraanni kun. Waan atadha dibbeedhaan tuuddi wanni qilleensa irra baatee kijibdu kanaa miti beekta. Dheebotanii beelahanii daa'ima isaa afaan qabanii, daa'imman isaa afaan qabanii, warri hadha miidiyaa kanarra gangalatanii boohu jiran, akkasii nu cabsuuf yaaluu jirtan kana hubatanii boohaa jiran kun, beelahanii dheebotanii waraana kana hidhachiisanii jabeessanii bar sadarkaa kana biraan gahanii har'a. Sadarkaa kana caalaa immoo jabeessuuf xiiqeffatanii hojjechuu jirani, hojjetaa jirani, biyya keessaa falaan irratti hojjechuu jiranii jechuudha. Jabeessaa jiran, jabaataa jira waraanni kun. Ayyee, gaaffii keenya gara goolabaatti geessineerra. Mee gama tokkummaa uummata Oromoo akkasumas tokkummaa qabsoo Oromootiin wal qabsiistanii, uummanni Oromoo haala hundumaa diddaa qabsoo keessatti geggeessaa jiru hidhannoo tumsuun wal qabatee haalota tokko tokko irratti waan gabaabaa nuu jedhaati. Ayyee. Gaaffii keenya goolabnayyee. Gama tokkummaa uummata Oromootiin inuyyuu yoo duubanna deebisuu baate, dhimma wareegama Ustaaz Kamaal Heebboo biratti waan tokkummaa uummata Oromoo sharafu hedduutu ka'aa ture jechuudha. Wallaggatti ajjeese, ebalutu ajjeese, Harargeetti achi keessa du'e, Arsiitu maalii ta'e, jinnitu akkana ta'e, Rabbi sodaadhaa dhiiroo. Nuti kabaaneef uummata Oromootiif Oromiyaaf qabsaa'u jirra. Biyya walaba taate Oromiyaa tarree addunyaa dhaabuuf qabsoo godhu jirra. Uummata Oromoo bal'aaf lolaa jirra. Oromoo keessaa dhalanne, gandaaf hin dhalanne, ollaaf hin dhalanne, ollaan beeknu, gandan beeknu, nu ka beeknu Oromiyaati. Otoo gandaaf lolla ta'e, otoo kutaaf lolla taate, maal gooti ijoolleen Arsii iddoo biraati? Maal gooti ijoolleen Shawaa giddu, ijoolleen giddu galeessaa Arsii irra maaf loltee wareegamte? Ijoolleen Arsii maaliif Wallagga irra loltee wareegamte? Ijoolleen Harargee maaliif Boorana irra loltee wareegamte? Ijoolleen Gujii maaliif Arsii irra loltee wareegamte? Maaf wareegamu jiru? Jaallan godina biraa loltee kibba baa kana keessa wareegamaan turre. Lola gaafa 12/2021 keessa jaallan dirree irratti wareegamne, gaafa lola kaambii Eeban Dhubboo lafa jedhamtu. Ka gaafa kibba bahaa dhufee yoo baay'ate torbee tokko anin turii lola nurra ta'e irratti jaallanii wareegamne, dirree irratti uummanni kaasee awwaalle ijoollee san. Jaallan sun jaalli takka shamara Wallaggaati. Arsiitu ajjeese maan jedhin Wallagga gaafas. Jaalli tokko Harargeedha. Harargeen maasintu ajjeese nuun hin jedhin. Dirree gubbaa wareegamanii bar. Wareegama sana baafachuu dadhabnee gangalannee baanee bar, iddoo sanarra deemnee galle bosonatti. Baala irra cabsannee biraa deemne. Achii baasee uummata Oromoo awwaale beekta. Maanuun gaafatin gaafa sammuu keessa iddoo inni jiru laala, bakka jirru argitanii. Maaf hin gaafatin gaafa sana? Rabbi sodaadha. Rabbi sodaadha. Shakkiin kaleessa yoo jiraate jira. Shakkii kaleessaa sana har'a gaffiddanii nuun hin jeeqina. Shakkii kaleessa kaleessaaf dhiisi, nama kaleessa yakka sana hojjete gaafadhu bakka barbaadde. Nun jeeqin har'a immoo gadi dhuftee asitti. Shakkiin kaleessa isin achi waliin bukeessan, achi waliin jeeqan sun, ka diinni ajandaa godhee uummata kana gargar dhiibu sun kaleessa jechuudha. Inni har'a qabsoo qulqulluu godhu jirra. Waan kaleessa warri qabsoo gane dalageef har'a immoo as keessa shakkii uumanii qabsaa'ota xureessuun ta'uu hin qabu. Beekuu qabdan, kana hubachuun barbaachisaadha jechuudha. Kana hubachuun ammallee nurraa eegama jechuudha. Tokkummaan uummata Oromoof tokkummaan jaallan kana akka hin sharafamne dura dhaabbannee laphee keenya kenninaafi jechuudha. Adda keenya kenninaafi jechuudha tokkummaa uummata Oromoo kan sharafamu. Tokkummaa jaallan keenyaa kan sharafamuuf adda keenya kennineefi itti wareegamnee dabarraa jechuudha. Tokkummaan jaallan kanaa hin sharafamu, tokkummaan qabsaa'otaa hin sharafamu, tokkummaan uummata bal'aa hin sharafamu jennee adda keenya kennuufi jira.